Seenaa obboleettii keenya abbaa manaa koo caala jedheen jireenya koo diigee taa'ee biyya namaa waggaa 12 taa'ee gara biyyaatti deebi'ee gaa'ila ajaa'ibaa godhadhee abbaan manaa koos hamma tokko nama qabeenya qabu siin jedhamu qabeenya dhabaa siin jedhamu nama of danda'ee jiraatu waan ta'eef haa ta'u malee abbaan manaa koo baay'ee natti hinaafus anis kanuma hundaa damdamadhee hinaaffaasaa hundaa akkuma inni waa takka natti hin dubbanneetti maatii koos dhoksaa innis jireenya gaarii yeroon biyya namaa jiru qarshii isumatti ergee qarshii koo tokkollee osoo hin balleessin jireenya hundumaa sirriitti naaf fooyyessee waan na eegeef anis hinaaffiinsaa hamma natti miti. Namoonni tokko tokko gaafa odeessan abbaan manaa yeroo hinaafu abbaa ijoollee lama yookaas abbaa ijoollee 3 ta'ee hinaaffaa ni dhiisaa jedhu mitiiree kuni garuu otoo abbaa ijoollee 20-30 ta'ellee hinaaffaa waan dhiisu waan natti hin fakkaanneef anis galata rabbii ilmoos isarraan godhanneeti garuu guyyaa tokko magaala deemnee walumaan bashannanna jennee innis haa ta'u ergi ati biyya arabaatii dhuftee ijji namaa sumarra jiraa maaliifi jechuun baay'ee yeroo natti hinaafu anis maal rakkoo qabaree namni nama ilaaluun innama nyaatamoo rakkoo maalii qabaa maali naaftaa anu waggaa hamma kanaa guyyaa tokko osoo hin shakkiin biyya arabaa ture miti jedhee isatti himus haa ta'u malee abbaan manaa koo kana hundaa na dhaga'uu didee waanuma hin hojjenne kana gooteetta sana gooteetta jechuun dafqa koo waggaa 12 isatti erge jireenya hamma kana sirreesse anis dhiisee deemaare damdamadhee jechoota isaa hundaa ba'us galus cinqii imimmaan boohuu haa ta'u iyyuu malee jireenyi koo baay'ee bareedaa waan ta'eef dhugaa dubbachuuf maadaamii biyya arabaa keessaa jireenyi koo sirriitti waan caaluuf anis biyyatti maadaamii ta'ee mana koo keessatti sararatanyaa gashadhee suuqii ajaa'ibaa ijaaradhee jiraachaa waan hin jiruuf jireenya kana diiguun baay'ee natti ulfaate haa ta'u malee guyyaa tokko abbaan manaa koo akkamittiin ati waan isiin jedhu callistaa na tuffachuu keetii jechuun abbaan manaa koo halkan sana baay'ee na reebus anis kanaa booda jireenya inni na arrabsu yookaas haala itti inni na ceegu kana sirrimatti dhugaa gochuun qabaa jechuun hiriyyaan isaa baay'ee wal jaalatan naannoo mana keenyaa kireeffatee barachaa waan jiruuf mana keenyas yeroo tokko tokko ofee buna waan dhuguuf anis isa waliin hariiroo eegalee haa ta'u malee isallee dagachaa abbaa manaa koo inumaa dagachaa dhufee isa garuu baay'ee takka jaaladhee jireenyi koo hundaa isuma ta'ee haa ta'u malee ilmoo yookaas ulfa ergan gurbaa sanarraa argadhee booda abbaan manaa koo ulfi kun hin shakkamaa koo miti jechuu yeroo jalqabu maarree ati hinaaffaan kee kanumaa baay'ee hinaafta waan ta'eef shakkuu dandeessa jedhee yeroo isatti himu innis du'ee bada malee ani waa malee si shakkaaree ijji kee yeroo na waliin deemtu gamaa gamana ilaaluu akka malee ta'uu haasoon kee dhiira yoo agartu akka malee kolfuu ati numaa naaf hin taane jechuun ulfa sanallee ibbaa akka shakku yeroo natti himu anis dantaa kee shakkitaa maal siif godharee jedhee itti himus innis ulfa kana baasuu qabdaa mucaan kun koo miti jechuun yeroo inni na cinquu jalqabu anis mucaa sanatti himee innis ani barataadha maal siif gochuu qabaree situ ofitti na waamee akka ulfooftullee kan taasise sumaa waan na ilaallatu tokkollee hin jiru isin biraa deemeen mana kireeffadhaa jedhee yeroo natti himu anis baay'ee waan isa jaaladhuuf adaraa kee hin deemiini anuma bira taa'ee ani baay'ee si jaaladha yeroo itti himu innis dhugaa dubbachuuf waan an jedhe dhuguma sedhee dhugumatti akka isa jaaladhu sirrittis waan beekuuf isa immoo bakka biraa deemee hin kireeffadhu jechuun achuma taa'ee jaalala keenya dhamdhamachaa dhugaa dubbachuuf abbaan manaa koo yeroo manaa bu'u inni mana dhufee akkuma abbaa manaatti mana keessa waan ooluuf guyyaa tokko waan rabbiin arge ilmi namaa arguunsaa waan hin oolle mitiire abbaan manaa koo qaqam gochuun siree irratti waluma biratti nu qabee anis baay'ee rifadhee inni dhiira waan ta'eef maskootii cabsa yeroo jedhu mastaayitiin cabus
kaan hin cabu mitiire achuma of reebee abbaan manaa koos barri ammasitti duubaan nutti qollofuuf qulfii yeroo barbaaddachuu deemu ani duraanuu qulfii manarraan kaa'uutii haa ta'u malee ammasitti inni fiigee magaaluma sana keessattuu akkan argamnetti fiigee achi keessaa waan baqateef wanta akka meeshaa manaa qabu osoo hin fudhatiin magaala sana gadhiisee badee abbaan manaa koo na reebee akkan taanetti luka kiyya na caccabsee haa ta'u malee abbaan manaa koos mana sanaa waan deemeef guyyaa tokkotti jaalallee koos abbaa manaa koos dhabee halkaniif guyyaa walii isaa wallaalee naannoo baatii 5 yookaas ji'a 5 lamaan isaaniiyyuu bakka bu'u argi dhabee booda anis qabeenya koo hundaa mana sana keessa kan jiru sassaabbadhee guyyaan da'umsa koos waan ga'eef maatii kootti galee ergan mucaa sana dahee booda mucaa koo harmee kootti kennee ergi xiqqoo mucaan koo jabaattee gara biyya arabaatti imala koo taasisee haa ta'u malee manni nuti dura keessaa deemne hundi qollofame namni itti jiraatu hin jiru guyyaa tokko ergan biyya arabaa kana dhufee harmeen koos mucaan kee si jalaa dhukkubsataa kottu ilaali yeroo jettu anis eeyyama fudhee mucaa koo deemee ilaalladhee haa ta'u malee mana yaalaas geeffadhee mucaan koo baatii tokko yookaas baatii 2 osoo hin guutiin dhukkubsatee baatii 2 baatii tokko baatii 3 guutuu miti torbee tokko yoo osoo hin guutiin mucaan koo addunyaa kanarraa waan boqoteef anis dhukkubni isaa irra turuu dhiisuunsaa baay'ee takkana ajaa'ibee baay'ee boohee maraadhee gadda mucaa koos fixadhee gara biyya arabaatti bakkuman bahe sanatti imala koo taasisee ammas manuma sanaa hojjechaan jiraati guyyaa tokko abbaan manaa koo natti daawwalee mucaan kee hin du'e jedhanii ergi mucaan kee du'e walitti deebinaa mucaan sun koo miti jechuu yeroo na gaafatu anis gonkumaa waan kun ta'uu hin qabu ati na ajjeesuuf moo maaliif sitti deebi'a jettaa guyyaa gaafasii halkanoo fiigdee mana sanaa baatee yeroon jedhu innis deebisee ani baay'ee waan si jaaladhuuf si ajjeesu yookaas bakka sanatti si hambisuu wallaaleen miti jaalallee siif qabu daangaa waan darbeef lubbuu kee baasuu hin barbaanne gurbaa sana garuu nan ajjeesa ture magaala sana keessaa bade malee amma har'aatti illee okadhee isuma barbaadaa jira jechuun abbaan manaa koo waggaa hamma kan argi taa'ee bakka inni bahee hin beeku natti daawwalee koottuu walitti deebinaa jireenya keenya akkuma duraatti oofannaa manni keenyas achuma jira waan ta'eef manas qabnaa koottu jedhee na kadhachaa waan jiruuf maatiin koo garuu duunee banna malee isatti hin deebitu inni si ajjeesuuf malee maal siif godhaa dhugaa seetee eessa ture hamma kana lubbuu kee dhabuu yoo barbaadde malee hinumaa isatti yoo hin daawwaliini waan taate hunda isatti sin himiin jechuun yeroo maatiin koo natti himan ani garuu jireenya koo itti deebi'ee son uffadhee baay'ee waan natti toluuf sababiinsaa qabeenyi sun sirriitti achi waan jiruuf qabeenyi hundi maqaasaa waan ta'eef wanta akkallee keessaa argachuu ani waan hin dandeenyeef qabeenya koof jecha isatti deebi'uus jedha namoonni garuu itti akka hin deebine jedhanii waan na akeekkachiisaniif mee isin maal naan jettu itti deebi'ii qabeenya kee fudhu jettu moo hinumaa situ badii qabaa osoo si ajjeesee gaarii ture jettu moo aariisaa inni as ooltaa achi oolta naan jennan aareen hiriyyaa isaa waliin ciisuu filadhe malee an duraan nama tokkollee waan hin beekneef anis badiin koo eessatti akka ta'e yaada keessan naaf qoodaa galatoomatti obboleettiin keenya yaada obboleettii keenya nu qooduuf yaada kee hedduu galatoomi asirratti akka nama tokkotti waan jechuu barbaadu gaafa abbaan manaa tokko namatti hinaafu inniyyuu akkas naan jeera deemee waan sana akkas go'a jechuun dogoggora dubartootaati jechuudha sababiinsaa dhiirri haaloo bahuu danda'a haaloo ati jettu tokko deemee bahuu dubartii biraatti danda'a garuu dubartiirraa waan kun hin eegamu jechuudha waan badaadha sababiinsaa akkuma obboleettiin keenya jette ulfaa'u jira waa adda addaa jira mucaan sun mirmaraa deemee marammaramuu jira kanaafiyyuu kun walumaa galatti badiin keetii natti fakkaata obboleettii kiyya maaliif isa iistee deemuu sii wayya ture yookaan isa iistee deemuu yookaas immoo qabeenya qabdan sana adda hirattanii waliif ni jettanii mana seeraatti akkanatti isiniif wayya ture malee isa haaloon baa jettee otoo isa waliin jirtu dhiira biraa bira deemuun kun badii keetii
rabbiin jajjabina siif haa kennu. Yaada jiru immoo hordoftoonni keenya siif haa qoodanii. Namoonni haala akkasii abbaan manaa kiyya hinaafaadha. Akkasitti ani immoo kana godhee haaloo kiyya bahuu qaba namoonni jettan yoo jiraattan inshaa wadamiina. Dubartiin karaa kamillee haaloo bahachuu hin dandeessu karaa kana. Sababiin isaa salphinni garuma ishee deebi'a. Dubartiin yoo ulfoofte salphinni mataa isheeti. Mucaa sana guddistee ganaa deessee guddisuu illee salphina. Hinumaayyuu kun geessitee harmee ishee laatte osoo harmi ishee waliin cinqamtu harmeen ishee osoo waliin rakkattu mucaan sun dhukkubsatee ji'a 2 yookaas baatii tokkollee osoo hin guutin addunyaa kanarraa boqotee. Haa ta'u malee waan akkasirraa sirriitti of eeguu qabna. Sababiin isaa akkuma dura isiniin jedhe wanti kana maxifoon akkasii hin jiru. Abbaan manaa yookaan haati manaa hinaaftuu garmalee gaafa ta'an hinaaffaan lubbuu namaayyuu baay'isuu waan danda'uuf nama sana dhiisnee deemuun dirqama keenyaa jechuudha malee haaloo nama sanaan bahadha inni akkas jedhe yoo jenne qabamuu dandeenya. Yookaas immoo rakkoo mucaa yoo godhanillee rakkoo nutti dhufuu danda'a waan ta'eef kanaafuu waan akkasirraa bareechaa of eeggadha. Namoonni baay'een haaloo karaa kanaan kan bahan baay'ee isaanii jira. Ani yoo osoo kanan godhin inni akkas naan jedhe ani maal haqee haaloo kiyya bahadha kan jedhanii haaloo baafachuu deemanii salphatan baay'ee isaanii jira. Yaada keessan qooduu fi hin dagatina hordoftoonni kiyya.